Guyyaa har'aa ilaalchisee sharafni maallaqaa hawwaalaa akkasumas gabaa gurraacha yookiin black market kan jennu, dabalataanis immoo baankiidhaan guyyaan har'aa egaa akkuma beektan Maarchii 26, baatii 3, 2025 jechuudha. Meeqaan akka oolu, dabalee jira moo akkasuma immoo hir'isee jira, waliin ilaalla jechuudha. Biyyoota kanneen akka yuuroo, Swiss firaankii, paawundi sterlingii, Chaayinaa yuwaan, Dubaay diraam, Saawud Arabiyaa riyaal, akkasumallee Kaatar riyaal, Joordaan diinaar, Bahareen diinaar, Israa'el shiqil, akkanuma Kanaadaa doolaar, Awustiraaliyaa doolaar, Kanaadaa shisma, akkanuma daddabalataan Turkii riilee, Yemenii riyaal, Indiyaan ruupii, Ijibshiyaan paawundii, warreen kakkana jechuudha, Kuweet diinaar, biyyoota kana kan isiniif qabadhee dhufeen jiru jechuudha. Egaa asumaan hordoftootaaf, jaallatamtoota, kabajamtoota maamiloota chaanaala kiyya, nagaan isiniif haa baay'atu lafaaf bakka jirtan hunduma keessan isiniin jedha. Namoonni har'a chaanaala koof haaraa taatan like, share, subscribe godhadha, waliirra godha, akka viidiyoo ani yeroo hundumaa yeroo lakkisu isin bira ga'uuf jechuudha. Kanatti aansuun egaa sharafoota ani har'a isinii qabadhee dhufe karaa gabaa gurraachaa fi karaa baankii jechuudha. Baankii biyya 7 isinii fideen dhufe. Gabaa gurraacha immoo biyyoota 20 isinii fideen dhufe. Obsaan na caqasaa, hanga dhumaa na wajjiniin ta'a isiniin jechuun jaaladha. Egaa gara sagantaa keenyaatti yeroo dabarru, tokkoffaa irratti Ameerikaa doolaararraan isinii ka'a. Ameerikaa doolaarri tokko guyyaa har'aa karaa ethioblakmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaatiin oolmaan isaa guyyaa har'aa 157.6n oolee jira jechuudha. Egaa akkuma beekamu Ameerikaa doolaarri tokko guyyaa kaleessaa fi har'aa wal bukkee qabne yoo ilaallu saantima xiqqishuu qannasee yookiin hir'isee jira jechuudha. Akkasumallee immoo Ameerikaa doolaarri tokko karaa baankiitiin, baankii keessaa gosoota baankii Commercial Bank of Ethiopia yookiin Baankii Daldala Itiyoophiyaatiin jechuudha. 124.0 yookiin duwwaatiin oolee jira jechuudha. Baankoliin karaa baankii kallattiidhaan jechuudha. Baankolii warri kaan daddabalanii jijjiru. Hanga 28, hanga 27 warreen jiran jiru, garuu nigidi baankiin immoo kanumarra jira jechuudha. Gaafa dabalus, gaafa hir'isus, gaafa isuma duraarra jirullee isin biraan nan geessisaa jechuudha. Itti aansuudhaan Awustiraaliyaa doolaaridha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko karaa ethioblakmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaatiin 99.19n oolee jira. Egaa Awustiraaliyaa doolaarri saantima muraasa dabalee jira jechuudha. Inni itti aanu Kanaadaa doolaaridha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa ethioblakmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaatiin 110.18n oolee jira. Innillee saantima muraasa dabaleetiin jira jechuudha. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko ethioblakmarket.com 168.40n oolee jira. Akkasuma immoo yuuroon tokko karaa baankiitiin immoo 128.33n oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Swiss firaankiidha. Swiss firaankiin tokko karaa ethioblakmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaatiin 177.75n oolee jira jechuudha. Karaa baankiitiin immoo Swiss firaankiin tokko 134.14n oolee jira jechuudha. Dabalataan paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa ethioblakmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaatiin 202.56n oolee jira jechuudha. Karaa baankiitiin immoo paawundi sterlingiin tokko 152.38n oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Chaayinaa yuwaanidha. Chaayinaa yuwaan tokko karaa ethioblakmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaatiin 21.61n oolee jira jechuudha. Akkasuma Swiidin kiroonidha. Swiidin kiroon tokko karaa ethioblakmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaatiin 15.64n oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Kuweet diinaaridha. Kuweet diinaarri tokko karaa ethioblakmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaatiin 508.62n oolee jira. Egaa isa kaleessaarra yeroo ilaallu Kuweet diinaarri birrii 2 qannaseetiin jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiitiin immoo Kuweet diinaarri tokko guyyaa har'aa 394.88n oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Omaan Riyaalidha. Omaan Riyaalli tokko karaa ethioblagmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaatiin 408.10n oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Dubaay Diraamidha. Dubaay Diraamni tokko karaa ethioblagmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaatiin 42.73n oolee jira. Egaa akkuma beektan saantibaa xiqqishuu qannasee jira jechuudha. Akkasuma immoo karaa baankiitiin Dubaay Diraamni tokko 33.76n oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Saawud Arabiyaa Riyaalidha. Saawud Arabiyaa Riyaalli tokko karaa ethioblagmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaatiin 41.81n oolee jira jechuudha. Egaa Saawud Arabiyaanis guyyaa har'a saantima xiqqishuu qannasee jira jechuudha. Akkasuma immoo siistemii warra Saawud Arabiyaa yookiin daldaalaan isaanii siistema inni ittiin maallaqa isaanii ergaa jiruun jechuudha. Namoonni maallaqa guddaa qabdan fakkeenya 3000 olitti hanga 3000, 4000, 5000 warri qabdan 26.50 jechuudha. Kana jechuun immoo tokkotu 26 otoo hin taane maallaqa qabdan sana 5000 iyyuu fakkeenya mee 5000 yoo qabaattan jechuudha. 5000 baay'isuu 1000 hiruu 26.50 jechuudha. Kana jechuun riyaalli tokkoon ishii digdamii riyaalli tokkoon ishii jechuudha 37f adii jechuudha. Isiniif haa galu. Akkasuma immoo namoonni maallaqni keessan xiqqishuu taate immoo fakkeenya 1000, 2000 hanga 500tu hanga 100 iyyuu haa ta'u jechuudha. 27n jira. 27 yeroon siin jiru tokkotu 27 otoo hin taane isinis maallaquma qabdan sana 1000n baay'iftanii deebistanii immoo 27 firtu. Kana jechuun riyaalli tokko Sa'ud Arabiyaa meeqa ta'a jechuudha? 37 jechuudha. Lamaan keessanuu namni birrii xiqqoo qabdanis namni birrii guddaa qabdanis immoo mashuwaara keessa 50 50 baasuun dirqama jechuudha. Kanan immoo viidiyoo yeroo hundumaa Sa'udii irra deddeebi'ee dubba'uuf namoota haaraa ufaniif akka galuuf jedheeni jechuudha. Akkasuma Saudi Arabiyaa riyaalli tokko karaa baankiitiin immoo 33.0 yookiin duwwaatiin ooleera jechuudha. Inni itti aanu Kaatar riyaalidha. Kaatar riyaalli tokko karaa ethioblagmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaa 41.72n ooleera jechuudha. Akkasuma Joordaan diinaaridha. Joordaan diinaarri tokko karaa ethioblagmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaatiin 221.32n ooleera. Inni itti aanu Baahireen diinaaridha. Bahreen dinaarri tokko karaa ethioblagmarket.com guyyaa har'aa 416.34n oolee jira. Akkasumallee Israa'el shiqilidha. Israa'el shiqil tokko karaa ethioblagmarket.com guyyaa har'aa 42.87n oolee jira jechuudha. Yemen riyyaalli tokko karaa ethioblagmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaatiin 0.63 oolee jira jechuudha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 4.13 oolee jira jechuudha. Indiyaan ruppiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.83 oolee jira jechuudha. Akkasumallee Ijipshiyaan paawundiidha. Ijipshiyaan paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.10n oolee jira. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya viidiyoo koo like gochuu akka hin daganne isiniin jedha. Turtii biraa yookiin viidiyoo biraan hanga walitti deebinutti lafa nagaa naa turaa.